Innis shufeerota nuti leenjisaadha inni. Amma kabiraan leenjii eegalle waggaa meeqa saboo? Eega leenjii eegalle waggaa meeqa geenye? Waggaa sadii finne hoo? Dhaabesitu waggaa sadii finne waggaa sadii jechuun gaa? Daa'imuma sadii. Waqtii bilchaatu irra. Shamsuun ta'ee jira. Shama harka fuuni kabajamtoota hordoftoota chaanala Luqumeetiyu. Mee duraan dursee maqaa keenya Anas Ahmad yaani shufeera doonii nuti irra jirtu kana dooniin kun deeti moo wanni abbaa hiyyaa abbaa hiyyaa waan tanaan sunis tiyyuma mee asitti bishaan haramaa kun eegaa dhufeerraa eegale nama akkamtu dhufa bakka kanaa daawwachuu moo turistoota daawwachuuf daawwachuudhaaf namoonni biyya biyyaan iddoo fagoo jiru tamaaroonni sammuu naan tokkoon eegalee iddoo kana yuunivarsiitii haramaa laaluudhaaf dhufanii sababa bishaan deemuuti gammachuu addaa lammii keenya keessatti argamaa jira dhufanii ilaalanii irra bashannananii qoflanii taphatanii jaafanii ba'anii waan deemaniif namoonni biyya hedduurraa dhufee daawwachuu biyya warri kana ta'utu isaan bosona gammachiisuudha hamilee qabna akkasuma isaan bishaan kun deebi'ee dhufanii ilaaluudhaaf mooraalii ammaan sana bishaan kana eegaa dhufeerraa eegalee namoonni adda addaa dhufanii doonii kanarraa fa'aa dhufanii bishaan kana keessatti gaafa doonii xiqqoo taate namni irra baay'ee baalaansi isaan ilaala isaan guddifatee maabalii jechuudha bishaan qilleensi qabu waldhabee hoo kan gajjee namni sodaatu faayoo deemee gosa garagaraa isin amma daakuu beektu warree asirratti kanaafuu gaa bishaan kun eegaa baheerraa hanga fedhageessu Mantana, me doni kana akan jadi mantan akan terkembali waan guyyaa alagaa bashannanoota yookaan turistoota daawwattoota waan hin dhufneef guyyaa alagaa malee dhibbaa afur sadii madaleenya alagaa dhufanii guyyaa alagaa guyyaa alagaa kana fa'aa dhibba sadii guyyaa guyyaa egaa akkuma daawwachaa jirtanitti anas jama nama jabaadha doonii kana ittiin dalagaa olee guyyaa warra isaanii waan gargaaru mee bishaan kun eega dhabame jechuun hangam takka ta'eeti ammaan tana yeroo ammaan tanaaf harka waan hin beekne akkaan nama tokko torban kana gatii tuutuunaa turte namoonnis loowwan waan namoonni sooruu qotee bishaan fa'aa kuduraalee adda addaa irratti dabalachaa jiru. isee dhufmee akkamitti beeku Bishaan kun yeroo amma ganna jechuun dura baane bishaan osuma ciisu galaanni iddoo adda addaa lafti waan raaree dhooqaa waggatteessu taate iddoo uummata durii akka takkanaa kanarraatti gabbuu bu'aan garbaa oomishamanii galaaninis baate inni keessatti caccabee bishaan inni keessa sanis itti caccabee waan raaree kana keessa ciisee hojjetee
deemu deemuu danda'eera. Nuti illee qabu waan ta'eef hin geenye natti Dur kanarra guddaadha. dur akka himanitti maaballi isaa qilleensa dhugaa lulummaa kan filatan walak deemu bareedu ogaanii akkana walak jedhamu doonii kan akkana fuudhee bikkarraa dhufte deemtee darbii jechuun namni oofuu danda'u maabalii deemkeessa waan guddaa. Egaa. Halluunni faandee doonii isin garagalchuu bishaan Amma halluunni ni argama as keessatti. inni argamee baay'inaan osoo ta'e xiqqaatee Egaa akkuma argaa jirtanitti amma irratti argamu waan takka gaafii kana waayamtee haatis si gaafannee hedduu galatoomi mee hordoftoota kana warra si gaafachaa jirtu mee maal dhaabatu? wanni danda'u bishaan namaa lafa faana maaliif bishaan kana jechuun amma miskiina meeqaatu irratti kaduu waan kana irratti argatanatti fakkaata wanni inni itti argatu maal yoo ta'u nama duraan waan haala bishaan deemu miillee baasee qarshii qaba akkasuma doonii namaa oofu waan galgala waan fakkaatu namaallee fooyya'aa dhabaa meeqa bishaan Galii akkamitti irraa galchan amma fakkeenyaaf yoo ishii 500 dalagee 350 fudhata tokko isaa fudhataa yoo dhibba shan akkasuma baasonni barcaasaatiis galuma sanirraa wanni nyaata isaatis malee jechuun wanni inni fudhatu hangas gahaa guddaa sanii ol dalagees biyyaa kuma faana jiraan dhibbaa afurfaa maal waan lafee humna isaatiin namaa dhiibee abbaan dooniitis dalagataa isaa yookaan shufeera doonii isaa mee namni takka ammaan tana doonii hangam faa qaba? Isin mee akka mataa keessanitti abbaan hangam abbaan Amma takka kalluun amma marabaan baasuudhaan kutaa fudhatan malee abbaa sadii qabna ture. Sadeenuu tokko fudhatee ana tokko sobbileessa biyya xiqqaadha. Tokko immoo nama biraan oofaa jechuudha. Akkasuma shufeera biraa jechuudha. Galii inni galchata yoo dhibba abbaan qajeelmaa akka nama tokkotti si yoo ta'e maallaqa sii kana guyyaa guutumatti uffatu. Maaliif waan ilmaan isaatiis yookaan eeggatanii fi jiraan guyyaa alataa kana guyyaa turistoota yookaan daawwattoota abbootii qabeenyaa dhufee lallaalaan guyyaa irra deemanii qarshii 500 kuma fa'aa kannanii jira guyyaa sana guyyaa Kanaafuu egaa akkana ammaan tana mee dhaamsa takka dhaamsa uummata Oromootti warra si daawwachaa jiran hundaafuu waan dhaamtu takka ni qabdaame waan dhaamtu yoo qabaatte dhaamtu. Dhaamsiin hangamuun isaa uummata keenyaaf takkafa islaamatoota kunis bishaan tokko waan isa kana xiqqeessaa jiru nolarraa dhaabbates ni feena ture. Lammaffaa ammas hormaata qurxummii kana bishaan jechuun maali waan keessa jiruun beekamanni. Kanaas xiqqoo hormaata isaa salphisaa jiranii dhaabanis ni feena. Inni sadaffaa dubartoota yookaan shamarran akka shari'aa keenyaattis ta'ee akka karaa rabbiittis ta'ee dubartiin takka bita dhiirtii yookaan dhiiraa tokko irratti qaamarraa huccuu baafattee yookaan akkaataa itti ilaanii bishaan dhugaa kun dhorkan. Kanaafuu wanni akkasii sanis ilaalaaf jecha barbaadamu. Bishaan kun yeroo duraa akkam? Yeroo duraatti wanni nuti dabaluu danda'e takka namoonni zinaa ala dalaganii ilmoo keessatti haaran lammaffaa namootaan ooyiruu nama dalaguu jiraan kaamata kudha wayi nama bira taa'uu gaafatu qarshiin dhibbi takka gaafa sanii ammoo akka waan nu biratti qarshii 100 takkaa fakkaata naawaa bituu daawwatu zabana kan jechuun namoonni yookaan dalagatu miiraa tana waan baay'ee itti galgala fa'aa dhawanii kan isaa rafutu ajjeesanii bishaan itti darba.
waan hedduu nama ajaa'ibsiisu gaa bishaan nu ammaan tana deemee bishaan guddaa kana akka agartan kanatti egaa nutis dhufne daawwanneen isiniin jaa gamanumaan chaanaala keenya kana subscribe godhaa meetti nuyi chaanaala keenya kanaas akka like subscribe goota yoo isin akka tolu ta'e guyyaa biraatiif illee daawwattoonni guyyoo kajeebiyamtee kana caalaa hamilee waan kana godhuudhaaf yookaan itti yaaduudhaaf qabna hanga walitti deebinutti turtii gaarii. Ayyee nagaan nu dura chaanaala keenya subscribe like share godhuu hin dagatinaa isin jenna. Ammaan tana qophiin keenya kanumaan xumurame bashannanni guyyaa alhadaa haramayaa deemne bishaan haramayaa irratti turtii goone turtii anasii wajjin goone kana fakkaataan isiniin jaa chaanaala keenya subscribe like share godhuu hin dagatinaa vitaamin S jaansafa tuqaan isiniin jaa kanaafuu asirratti xumurama nutis ammaan tana malli kara rigaatti fuula deeffannaa kanaafuu nagaan dhufturaa hanga sagantaa biraatiin walitti deebinutti viidiyoo nukumeechuu jiran daawwadhaa chaanaala keenya subscribe godhaa like share godhaa nageetti nuuf turaa.